Araarreef jaalalli gooftaan nuuf baay'atee gammachuu madaafa Yesuus Kiristoos keessaa argamuun dukkana kaleessaa darbinee gadda hamaadhaaf waraansa seexanaa jalaa baraaramnee Waaqayyo guyyaa har'aa kanaa nuuf bariisisee jira. Jaallatamuu maatii keenyaa akkam bultan. Ani luba Garramuu jaallataati. Sagantaan kun immoo ergaa ganamaati. Waaqayyo ganameeffatee dukkana kaleessaa dabarsee guyyaa har'aa jireenya keessaniif eebbisee kan kenne ergaa isiniif qaba. Ergaan ganama kana yeroo gabaabaa isiniif qabadhee dhufe yeroo gabaabaa daqiiqaa muraasa mana keessan turu seera ba'uu boqonnaa 17 irra sagalee jiru gooftaan gara mana keessanitti gara jireenya keessanitti ergeera. Egaa dhiphinniif gidaan guyyaa kaleessaa hundi nu darbee guyyaa har'aa kana immoo Waaqayyo ergaa isaa sahaaraadhaan humna isaa sahaaraadhaan imala keenya geggeessuu jireenya keenya ijaaruu jaallateera. Sagalee kana dubbifanneeti Waaqayyo dubbii kanaan guyyaa har'aa mo'icha guddaa akka nuuf kennu dhuma irratti kadhanna. Akkas jedha ergaan kun. Dhagaa keessaa bishaan isaaniif burqisiisuu isaadha. Maqaa Waaqayyoo galateeffamu. Akka ilaalcha namaatti, akka beekumsa namaatti, akka dandeetti namaatti dhagaa keessa bishaan jira jedhee namni yaaduu hin danda'u. Sammuu koo foonii kanaan aniyyuu akkasitti yaaduu hin danda'u. Garuu dubbiin ana dhasanitti dubbadhee dhagaa keessaa burqaan iyyuu akka burqu Waaqayyo ergaa gara keessan fide. Akkas jedha. Waldaan Israa'el guutummaatti akka Waaqayyo isaanitti himetti siin lafa onaadhaa ka'anii iddoodhaa gara iddootti darbaa dhufanii iddoo Refidiim jedhamu hin buufatan. Garuu sabni sun bishaan dhugan hin arganne. Kanaaf jarri bishaan dhugnu nuuf kenni jedhanii Musee lolan. Museen immoo jaraan maaliif ana loltu? Waaqayyoonis maaliif qortu jedhe. Jarri bishaan dhabanii waan dheebotaniif Musee irratti gungumanii nuun ijoollee keenya horii keenyas dheebuudhaan fixuudhaaf biyya Gibxii nu baaftee gaaffii isaan gaafatan laalaa jedhani. Yommus Museen gara Waaqayyootti iyyee jarri kunoo dhagaadhaan na rukutuudhaaf xinnoo isheetu isaan hafe maal godhu jedhe. Waaqayyo immoo deebisee Museedhaan maanguddoota Israa'el keessaa muraasa fudhadhuuti ulee keessattiin bishaan Abbayyaa rukuttees qabadhuuti jara dura darbi adeemi. Kunoo ani achi Siinaatti kattaa tokkorraa si dura nan dhaabadha. Ati immoo kattaa sana rukutta bishaan isa keessaa hin burqa jarris isan dhugu jedhe. Museenis ija maanguddoota Israa'el duratti akkasuma hin godhe. Namoonni Israa'el waan morkataniif gooftichaan immoo Waaqayyo nu gidduu jira moo hin jiru jedhanii waan qoraniif maqaan iddoo sanaa Maasaaf Mariibaatti moggaafameedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Baay'ee nama dinqaa akkatti Waaqayyo saba Israa'eliin geggeessaa ture keessaa lakkoofsi 17 akkatti Waaqayyo itti metteedha. Awwaa'in saba Israa'el kun baay'ee mana dinqa. Saba Israa'el warra Gibxiin waggaa 430 turan kana dabalatee sabuma Israa'el ishee har'a biyya lafaarra jirtu iyyuu gaafa yaadu waa'een Israa'elii fi waa'een Waaqayyoo hin qalladamu. Baay'ee nama dinqa. Akkatti Israa'eliif akkatti Waaqayyo waliin deeman. Sabni akka Israa'el addunyaa kanarraa waan sodaanne hin jiru. Sabni akka Israa'el addunyaa kanarraa mataa jabaatus hin jiru. Sabni akka Waaqayyo akka Israa'el Waaqayyo jaallatus hin jiru. An araarri Waaqayyo guddaa ta'uusaa, araarri Waaqayyo daangaa akka hin qabne baruusaa waa'ee saba Israa'el irratti hin beeka. Milikinniif dinqiin saba Israa'el gidduutti ta'e koo saba keenya gidduutti ta'e iyyuu hin beeku. Ganaa taatee hin beeku malee. Waaqayyo akka inni sabicha geggeessu keessaa inni jabaaf guddaan tokko akkaataa ofiisaa itti himeen sabichi geggeeffamu. Akkas jechuun seera uumamaa isa jalqabaa kufaatii dura akkatti Waaqayyo Addaamiif waan gidduu deddeebi'aa turetti Waaqayyo Israa'el gidduutti dubbata. Nama dinqa baay'ee. Sabichi waan tsoomee kadhateef, qulqullummaa waan qabuuf, sabichi waan abboommii Waaqayyo eegeef, sabichi gar malee sodaa Waaqayyo waan qabuuf tun ta'in Waaqayyumatu ofiisaa dubbatee akkatti dubbateen sabicha gaggeessa. Lammaffaa irratti lakkoo tokkoffaarra wanti baay'ee sin dinqu akka Waaqayyo isaanitti himetteedha. Siin lafa onaadhaa ka'aniidha. Yeroo Waaqayyo saba kanatti dubbatu sabichi eessaa ka'a beektu lafa onaadhaa ka'a. Maqaan Waaqayyo ulfaatu. Waaqayyo dubbateera taanaan lafa onaadhaa ka'uun hin danda'ama jechuudha. Yeroo Museen du'eeyyuu Waaqayyo dhufee Iyyaasuudhaan kennee dubbate garbichi koo Museen du'eeraa jedhe.
bakka kana booda waan an godhuun qabu gaa takka barbaadde godhi ittiin hin jenne. Garbichi koo Museen du'eera. Kanaafoo amma gaa hojii kana sitti fufa. Iddoo isin kaatan jedhe as daarii lafa onaa kanaa kaatanii amma galaana guddaatti imaltu jedhe. Lafa onaatti kaatu galaana guddaa biratti xumurtu jedhe Waaqayyo. Yeroo Waaqayyo sabicha dubbatee manaa baasu iddoo mijataa haala mijataa wanti hundumtu wal qixxaataa keessatti dubbata miti Waaqayyo. Akkaataan dubbii isaa dhufee jennaan Waaqayyo ofii isaa dubbatee jennaan sabni isa dhaga'u jiraatee jennaan inni lammaffaan kan nama ajaa'ibu kutaa kanarra kan isin argitan dubbii Waaqayyo dubbatuun sabichi lafa onaatii ka'e. Lafa onaatii gaafa ka'u immoo akkas jedha siin lafa onaatii ka'anii iddoodhaa gara iddootti darbaa dhufaniidha. Iddoodhaa gara iddootti. Namoonni baay'een kutaa kana akka rakkinaatti lallabu. Kutaa kana akka dhiphinaatti lallabu. Waaqayyo kan nama dhibu saba Israa'el kana baay'ee bashannansiiseedha yaadan. Iddoodhaa gara iddootti. Achumatti dhalatanii, achumatti guddatanii, achumatti wal ajjeesanii, achumatti wal nyaatanii, achumatti yoomanii, achumatti akka du'an, achumatti akka quufan, achumatti akka furdatan hin barbaanne Waaqayyo. Iddoodhaa gara iddootti dabarsaa ture. Sagalee Waaqayyo gaafa gara keessan dhufu isa jalqabaaf guddaa akka Waaqayyo dubbatetti deemsa jalqabdu. Isa lammaffaa immoo daariin keessan isa ta'u daandiin keessan lafa onaadha taanaan immoo achii kaatu. Achii kaatanii immoo isa dhattu iddoodhaa gara iddootti dabartu jedha. Tarii namnammaa na dhaggeeffachaa jirtan kuni jijjiirraa iddoo gaafachuu dandeessu ta'a. Tarii namnammaa na dhaggeeffachaa jirtan kuni haalli isin keessa jirtan kun akka geeddaramu akka jijjiiramu barbaaddu ta'a. Waaqayyo sagalee isinii fide. Israa'eliin lafa onaa keessatti iddoodhaa gara iddootti geggeessaa kan ture Waaqayyo har'a sagalee ganama kana isinii fideera. Akkas jedhe egaa iddoodhaa gara iddootti darbanii iddoo Refidiim jedhamu buufataniidha. Iddoon Refidiim jedhamu kun immoo rakkoo gurguddaa inni qabu keessaa tokko bishaan hin qabu. Nama dinqu baay'ee. Iddoodhaa gara iddootu deemanii maal Waaqayyo nutu dhaga'anii Waaqayyotu itti dubbatu Waaqayyotu geggeessu Waaqayyotu akkaataa addaatiin isaan tajaajilaa jiru akkamitti iddoodhaa gara iddootu deemanii lafa bishaan hin jirre dhaqu. Gaaffiidha kun dhugumayyuu hibboodha kun dhugumayyuu Waaqayyotu itti dubbate Waaqayyotu manaa baase Waaqayyotu deemsa jalqabsiise Waaqayyotu imala kana keessa jira Waaqayyotu itti dubbatu dhageenyeerra gurra keenya guutuu dhageenye ija keenyaan argineerra iddoon rakkinaaf dhiphinaa kun immoo maanni kan jedhan bara sanas turaniiru jireenya keenya har'aa irratti iyyuu bara har'aa jira. Akkaataatti Waaqayyo deemsa isin jalqabsiisee fi jireenyi keessan har'a iyyuu kan waliin fakkaanne kan walitti hin firoomne jiraachuu danda'a. Egaa tarkaanfiin keessan isa Waaqayyo isinitti dubbate dhaga'uudha malee gungummiitti gattaa'u miti. Refidiim lafa bishaan hin jirre geesse dhoksaa guddaa of keessaa qaba kun. Israa'el hamma barbaade Waaqayyo yoo geggeeffame iyyuu waa'ee burqaa bishaanichaaf waa'ee bishaanichaa hin beeku ammayyuu. Waaqayyo ishee lafarraatiin dheebossee burqaasa waaqarratti jala kana imalsiisaa jira. Waaqayyo burqaa lafarraa jala kanarraa cufee dheebuu foonii itti agarsiisee dheebuu lubbuu isaanii immoo maaliin akka isaan dheebuu ba'an itti agarsiisuu fi shaakala haaraa keessa galchaa jira. Ammayyuu jara kanaaf dubbiin kun hin galle. Refidiim gaafa dhaqanii iddoo sana yeroo buufatan sabni sun bishaan dhuguu hin arganne jedha. Inni kun egaa akka kutaa kanaatti yoo hiiktanii bishaanuma isa sirrii isuma nu budduffannee dhunnu jechuudha. Isuma hin qabu iddoo Refidiim jedhamu kun. Isa booddee jarri kun maal godhan? Kanaaf jarri bishaan dhugnu nuuf kenni jedhanii Museetti lola kaasaniidha. Amma gaa rakkoon iddoo kana jiru rakkoo gurguddaa lama laala. Inni jalqabaa iddoon isaan buufatan sun bishaantu hin jiru. Inni lammaffaa immoo kadhannaan jara kanaa dogoggora ta'eera. Kadhannaan jara kanaa maaltu dogoggora ta'e bishaan nuu kennii duwwaa kadhachiituu hin ta'in eenyu bishaan kennuu akka danda'u wallaalan. Waaqayyo Musee geggeessaa isaanii godhee kaase malee Waaqayyo isaanii godhee kaase miti. Museen tajaajilaa isaaniiti malee uumaa isaanii miti. Isa waa uumu miti. Dandeetti bishaan dhangalaasu, dandeetti amma kee bishaan fiduu hin qabu geggeessaan kun. Gaaffiin jara kanaa kan Waaqayyoon ta'uu qabu Musee gaafatan. Bishaan nuuf kenni jedhanii jaalalaa nu gaafatan miti. Hin lolaniidha. Museen immoo jaraan maaliif na loltu? Maalan godheen? Maaf na loltu? Waaqaan natu bishaan sin dhowwate? Natu immoo manaa sin baase? Dubbii kootiin immoo imala jalqabdanii? Anaan maaliif loltu? Natti maal isiniisa? Waaqayyoonis maaliif qortu? Anaan hin loltu? Waaqayyoon immoo hin qortu. Lakkoofsa 3 irratti immoo ka'eedha. Jarri bishaan dhabanii waan dheebotaniif
Musee irratti gungumanii nuun tokko ijoollee keenya lama horii keenyas dheebuudhaan fixuudhaaf biyya Gibxiitti nu baafte. Dogoggora sadaffaa laala. Imala jalqabanii Waaqayyo wajjin adeemsa jalqabanii lafa onaa lafa bishaan hin jirre rakkoon tokko gaafa isaan mudatu waan isaan haasa'u jalqaban laala. Iddoo keessaa baane sana nu wayya rakkina kanarraadhan. Yaa kiristaanota nana, yaa abboota amantii nana, yaa namoota Waaqayyo nana, yaa maatii jaallatamoo nana. Waaqayyo haalaaf jireenya keessan ilaalee si waamituu hin ta'in, haalaaf jireenya rakkisaa keessa isin baasee gara chaapterii haaraa, boqonnaa haaraa, jireenya haaraatti isin dabarsuudhaa fi warri imala isin jalqabsiise ganama kana dhagaa. Kun ergaa keessan ganama kanaati. Iddoo itti dhaqaa jirtantu caala malee lafti isin keessaa baatan habadan isiniif hin caalu. Yoomiyyuu raawwattanii duuba keessan laaltanii, yoomiyyuu raawwattanii isa keessaa baatan, dhukkuba keessaa baatan, gidiraa keessaa baatan, garbummaa keessaa baatan, isa nuu wayya jettanii duuba keessan ilaalina. Sabni kuni gidiraaf rakkina Waaqayyo keessatti badhaasa guddaa kennuufiif jedhu obsuu dadhabaniitu isa keessa turan garbummaa waggaa 430 cidii malee xuubii dhiitu gidiraaf dhiphina biyya ormaa warra dhannan qaban gidduu jiraachuu jireenya godhe lakkaatan. Iddoo kanatti Waaqayyoon qoraa jirtu, Waaqayyotti bu'aa jirtu ittiin jedhe. Kana duwwaa miti gaa. Yommus Museen gara Waaqayyootti iyyee jarri kunoo dhagaadhaan na rukutuuf xinnoo isheetu hafe maal godhe? Kan biyya keessaa baane biyya hamaa sana hawwan irra immoo dhagaa baatanii deemu. Geggeessaa sana rukutuudhaaf. Isa karaatti agarsiisu rukutuudhaaf, isa isaaniif kadhatu rukutuudhaaf, isa isaaniif soomu rukutuudhaaf, isa kallattiitti agarsiisu geggeessaa amanamaa sana cabsuudhaaf rukutuudhaaf dhagaa baatanii deemu. Inni garuu akka jedhe maal godhu jedhee Waaqayyoon gaafate. Jaallatamoo firoo tokko yoo jireenyi isinitti ulfaate, yoo isinitti dukkanaa'e, yoo waan gootan wallaaltan ganama kana waan sin gorfadha. Waaqayyoon gaaffii kana gaafadha. Maal godhu? Maal godhu natti dukkanaa'e? Maal godhu lafa onaa ta'e? Maal godhu bishaan hin dhabeewu? Maal godhu midhaan hin dhabeewu? Maal godhu humna hin dhabeewu? Maal godhu nan dhukkubsadheewu? Maal godhu kophaan ta'ewu? Maal godhu lola natti ka'ewu? Maal godhu jireenya natti hadhaa'ewu? Jedhaatii ollaa keessaniif walii keessan dhiisaa Waaqayyoon gaafadha. Museen maal godhu jennaan Waaqayyo waan gurguddaa 4 itti hime. Isa kana immoo bor ganama qabadhe isinii dhufa yoo Kiristoos dhufu ta'e. Maal godhu jedhe gaaffii gaafate, gaaffii isaatiif Waaqayyo deebii 4 kenne. Har'aa ganama kana isinitti dubbadhu dhagicha keessaa burqaatu burqa. Kattaa rukutame keessaa bishaan dhangala'a. Dukkanniif dhiphinni isin amma keessa galtan kun raawwatee isin irraa ka'a. Harki Waaqayyo qabee isin geggeessa. Waan sadii garuu raawwadhaa hin dagatina. Hin dagatina raawwattanii. Inna jalqabaaf guddaan tokko akkatti Waaqayyo isin geggeessaa jiru yaadadha. Waaqayyo akkamitti deemsa isin jalqabsiise hin dagatina. Inni lammaffaan iddoodhaa gara iddootti isin imalchiisuu Waaqayyo hin irraanfatina. Inni sadaffaan raawwattanii gochuu kan hin qabne. Wanta amma isin mudateef nama sin loliina Waaqayyoonis hin qorina. Ergaan kun ergaa guyyaa har'aati. Ofis hin qorina, nama sin loliina. Waaqayyoonis hin qorina, nama sin loliina. Kattichoo bishaan qaba. Hin kadhanna. Ilma Waaqayyoo Iyesuus Kiristoos ati gooftaa qulqulluudha. Ilma Waaqayyoo Iyesuus Kiristoos ati gooftaa jireenyaati. Ilmi Waaqayyoo Iyesuus Kiristoos kattichi nuuf rukutame har'a nuuf burqaa jireenyaati. Ani ganameeffattee sagalee keetiin gara mana kana akkati dhufte amaneera. Yaa gooftaa namoota imala siin jalqaban, namoota tarkaanfii siin jalqaban, biyya ambaa kan jiran, biyya keessaa kan jiran, lafti isaan jiraatan, biyyi isaan jiraatan warra kaaniif iddoo mijataa, isaaniif garuu lafa onaa kan ta'e. Iddoodhaa gara iddootti ituma deddeemanii, biyyaa biyyatti ituma darbanii, jireenyi isaanii lafa onaa kan itti ta'e, kan itti dukkanaa'e. Maqaa Yesuus Kiristoosiin yaa katticha isa amanamaa nuuf rukutamte, yaa isa cinaacha kee nuuf waraante, yaa isa onnee kee dabarsite nuuf kennite, yaa isa gaafa waraanamte dhiigaaf bishaan si keessa dhangala'ee mana kanaaf sin kadhadhe, obboleessa na dhagaa jiruuf sin kadhadhe, maatii na dhagaa jiru kanaaf sin kadhadhe, halkan edanaa jeeqamaa kan bulan, guyyaa kaleessa rabbashamaa kan bulan, dhukkubaan jeeqama, waraanaan jeeqama, beelaan rakkachaa kan bulan, dukkanni hamaan, gungummi hamaan, of loluun, nama loluun, of qoruun, Waaqayyo si qoruun isaan irraa kan dhaabbate haa ta'u.
kattichi ammaa jalqabee bishaan dhangalaasuuf. Guyyaa har'aa sabni kun jireenya dhagaanatti ta'e nama garaanatti jabaate lafatu onaanatti ta'e wanta harkaan qabee harkaa fudhadhu wallaale iddoon kaa'een dhabe isan barbaadin argachuu dadhabe nan iyya namanna dhaga'uu dide iddoo kanatti maal godhu jedhanii warra si gaafatan kanaaf deebii qabadhu kottu. Guyyaan har'aa kun saba kanaaf guyyaa nagaa, guyyaa araaraa, guyyaa gammachuu, guyyaa milkaa'inaa haa ta'u. Katticha keessaa bishaan yaa'eera. Hin dhudhu har'a gara qotisaatti kana deemtan, gara waajjiraa kana deemtan, gara mana mootummaa kana deemtan, gara mini mana mootummaa kana deemtan, inni ijoo garaa kan hojjettan, barsiisaan, barataan, geggeessaan biyyaa, geggeessaan amantii ergaa qabadheen isinii dhufe. Kattichoo bishaan qabaa hin sodaatinaa. Dhagaa sana keessa bishaantu jira hin sodaatinaa. Lafa onaa kana keessa bishaantu burquuf jedha. Ofiis namas Waaqayyoonis loliinaa hin qorinaa. Ilmi Waaqayyoo bishaan kana isiniif dhangalaaseera. Dhuddanii dheebuu baatu nyaattanii quuftu. Guyyaan har'aa kuni guyyaatti kattaa keessaa dhagaa keessaa burqaan isinii bahedha. Nagaan naqaa guyyaa har'aa kana dhuga ba'umsaan deebi'a galgala galateeffadhaa. Garaa keessan gara Waaqayyootti ol fudhadhaatii eebba isaa fudhadhaa. Waaqayyo isinaa eebbisuu isinaa eegu. Waaqayyo fuula isaa isiniif ibsuu isinitti araaramu. Waaqayyo fuula isaa gara keessanitti adeebisuu nagaa isaas isiniif kennu. Maqaa Waaqayyo Abbaatti, kan Ilmaatti, kan Hafuura Qulqulluu sadan Waaqayyo tokkoon. Burqichi burqeera. Sagalee ganama kana isin qaqqabate kana bareeche isin biraan gaa kan jiru ogeessi kaameraa keenyaa Damee Kaffaalee Waaqayyo haa eebbisu jechaa guyyaa gaarii isiniif haa ta'u.